لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. هل ينفع العمل، sa dalagaan ni fayyada، مع الشرك، shirkii wajjiin dalagaan namaa ni fayyada? Dalagaa gaggaariin ati dalaydu agartee shirkii wajjiin yoo shirkii qabaatte sanii wajjiin si fayyada? Jawaab, deebisaan، لا ينفع العمل، dalagaan hin fayyadu، مع الشرك، shirkii wajjiin dalagaan nama hin fayyadu. Haga feete sadaqaa kannattuu, haga feete soommantuu, haga feete Rabbiif dhaabbattu, maadaama ati Rabbitti qindeessite dalagaan tee sun sin fayyaddu. Bilaash ifirraa goote jechuudha. Miskiina nyaachiftee, yatiima nyaachiftee, rakkataa gargaartee waan takka sin fayyaddu. لقوله تعالى، jecha Rabbii ol taheetiif ragaan keenya. عن الأنبياء، anbiyarraa hoggaanii fi dubbatuu akkana jaa Rabbiin: ولو أشركوا، odoo anbiyaan qindeessanii، لحبط عنهم، silaa dalagaan gaariin isaan hojjetan sun irraa baddi. ولو أشركوا، odoo Rabbitti qindeessan anbiyaan، لحبط، silaa ni baddi، عنهم، isaanirra dalagaan gaariin isaan hojjetan irraa baddi، ما كانوا يعملون، wanni isaan hojjetan, dalagaan gaariin agartee ta'e isaan hojjetan isaanirraa hibaddi. Rasuularraahis hoggaanii fi dubbatu Rabbiin ولو أشركت jeen, yaa ergamaa kiyya Muhammad صلى الله عليه وسلم، ولو أشركت، odoo natti qindeessite، لحبطت عنهم، silaa dalagaan ta'e hundinuu sirraa baddi jeen Rasuula صلى الله عليه وسلم. هل ينفع، sa ni fayyada، العمل، dalagaan nama ni fayyada، مع الشرك، Rabbitti qindeessuudha wajjin? Jawaab, deebisaan، لا ينفع، nama hin fayyadu، العمل، dalagaan nama hin fayyadu، مع الشرك، Rabbitti qindeessuudha wajjin. لقوله تعالى، jecha Rabbii ol taheetiif. عن الأنبياء، anbiyarraa hoggaanii fi dubbatu ولو أشركوا، odoo Rabbitti qindeessanii، لحبط عنهم، silaa isaanirraa hibada، ما كانوا يعملون، wanni isaan hojjetan, dalagaan gaariin isaan hojjetan silaa isaanirraa hibada. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbiitis: قال الله تبارك وتعالى، Rabbiin qulqullaawee ol tahe، قال jee، الله، Rabbiin، تبارك، qulqullaawee، وتعالى، ol tahe. Hadiisa qudsiyyiiti, hadiisa qulqulluu jechu. أنا أغنى الشركاء، ani irra dureysa warra namaa wajjiin dalaguutirraahi، عن الشرك، namanatti ida'urraa dureysa. من عمل، namni dalage، عملا، dalagaa takka، أشرك معي، kanatti na wajjiin agartee qindeeyse، أشرك، kan qindeeyse، معي، na wajjiin. Fiihi, dalagaa san keessatti, ghayrii, nama nan tahin, taraktuhu, isaas lakkise, wa shirkahu, shirkii isaatillee lakkise. Rawaahu Muslim. Waan inni natti qindeessuu fi isallee walumaanin lakkise. Qaala Allaahu, qaala je'e Allaahu Rabbiin ta'aalaa tabaaraka wa ta'aalaa Rabbiin qulqullaawee ol tahe, ana aghna shurakaa'i, an irra dureeysa warra nama wajjiin dalaguutirra, nama agartee warra nama naa wajjiin dalaguutirra ani irra dureessa. Rabbiin agartee nama wajjiin dalaganirraa himiti. Ani shirkii, nama natti ida'urraa dureessa. Man amila amalan, namni dalagaa takka dalagee, ashraka macii, natti shariika godhe, fiihi, dalagaa san keessatti, ghayrii, nama nan tahin, taraktuhu, isa lakkise, wa shirkahu, shirkii isaatillee lakkise. Rawaahu Muslim. Hadiisa kana Muslimiiti odeesse. Ashirkul asghar, shirkii xixiqqoo asitti itti dubbannaa jira. Su'aal, gaaffii. Su'aal, gaaffiidha. Maa huwa shirkul asghar? Maali shirkiin xixiqqoodhaa maali? Shirkii bakka saditti qoodne: shirkun akbar, shirkun asghar, shirkun khafiyyi jaaniin. Shirkii gurguddoo dabarsine. Amma shirkii xixiqqoo irraahi dubbanna. Maa huwa shirkul asghar? Maali shirkiin xixiqqoon? Jawaab, deebisaan, ashirkul asgharu, shirkiin xixiqqoon, huwa, isiin, arriyaa'u, garsiifannaadha. Garsiifannaadha. Namni na haa arku jettee waa dalaguudha. Isiin tun laakiin Islaamummarraa nama hin baaftu. Walaakin tawbaa dhaatu isii tana qulqulleeysa jechu. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe akkana ja'a. Faman kaana, namni tahe, yarjuu liqaa, yarjuu, kan kajeelu namni tahe, liqaa'a Rabbihi, qunnamtii Rabbii isaa namni kan kajeelu tahe, falya'mal, haa dalagu, amalan, dalagaa, saalixaa, dalagaa gaggaarii haa hojjatu, walaa yushrik, hin garsiifatin, walaa yushrik, hin ida'in, hin garsiifatin, bicibaadati Rabbihi, gabbartii Rabbii isaatitti, ahadan, nam tokkollee hin garsiifatin. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii je, inna akhwafa, sodaachisaan, maa akhaafu, waanin sodaadhu, alaykum, isinirratti sodaachisaan takka irra sodaan, maa akhaafu alaykum, kaniin an isinirratti sodaadhu, ashirkul asghar. Shirkii xixiqqoodha jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qaaluu, ni gaafatanii, yaa Rasuulallah, shirkiin xixiqqoon maali jennaan, arriyaa'u, garsiifannaadha jeen. Sahiihun, rawahu Ahmad, Ahmadiitu odeesse. Maa huwa shirkul asghar? Maali shirkiin xixiqqoodha? Ashirkul asghar, shirkiin xixiqqoo, huwa riyaa'u, garsiifannaadha. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe jin, faman kaana, namni tahe, yarjuu, kan kajeelu namni tahe, liqaa'a rabbihi, qunnamtii Rabbii isaa, falyacmal, haa dalagu, camalan saaliha, dalagaa gaarii haa hojjatu, walaa yushrik, hin ida'in, walaa yushrik, hin garsiifatin, ka Rabbitti hin ida'in, bicibaadati rabbi, cibaadaa Rabbii isaatitti, axada, nam tokkollee hin ida'ini, takkaa hin garsiifatini. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ji, إن أخوف، irra sodaan، ما أخاف عليكم، waanin an isin irratti sodaadhu, irra sodaan agartee waanin ani isin irratti sodaadhu, الشرك الأصغر، shirkii xixiqqoodha jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Shirkiin xixiqqoon maalii jennaan, maal jaaniin? Shirkiin xixiqqoon maali? Duba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jee, arriyaa, garsiifannaadha haji sallallahu alaihi wasallam. ومن الشرك الأصغر، shirkii xixiqqoorraahi, قول الرجل، gurbaan jechuun, لولا الله، odoo Rabbii fi وفلان، agartee abalu jiraachuu baate, odoo Rabbii fi abaluun jiraachuu baatanii, aboo arra silaa barra rakkoo addaa keessa seene, silaa halaakamee bar, silaa bar du'ee bar, silaa dhabee bar, odoo Rabbii fi abalu jiraachuu baatanii jechuun shirkii xixiqqoo irraa jechuudha. أو ما شاء الله وشئت، gartee takka waan Rabbiin fedhuu fi وشئت، waan ati feetuutu naaf tahee jechuudha. Waan Rabbii fi waan ati feetu naaf tahe jechuun, aboo gaa kana gaa Rabbumaatii fi atumaatiitu gartee waan kana naa godhe jechuudha. Rabbii fi atiitu gartee waan kana naa kanne jechuun, Rabbii fi gartee Rabbii fi ati, atumaa fi Rabbiin kiyyaan eeggadha gaa. Silaa waa takka illee hin qabu ani. Atumaa fi Rabbii kiyyaan qaba. Atumaa fi Rabbii kiyyaatu naa kanne. Atumaa fi waan Rabbiin fedhuu fi waan ati feetutti hibu. Akkana jechuun shirkii xixiqqoorraayi. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii jee duba, لا تقولوا، hin je'ina، ما شاء الله وشاء فلان، waan Rabbii fi waan abaluun fedheetu argame takkaa tahe hin je'ina. ولكن، ammoo، قولوا ja'a، ما شاء الله، waan Rabbiin fedhuutu tahe، ثم، eegasii، شاء فلان، eegasii abaluutu fedhe ja'a. Aboo Rabbumaatu gaa balaa tana jalaa nu baase. Eegasii aboo shufeerri keenyaas haa galatuun, akkana haa jedhu. Aboo gaa Rabbumaa fi shufeertichuma keenya kanaatiitu bara dagaa tana jalaa na baase jechuun shirkiidha. Ilaalmi shirkii meeqaan tamiitu bar nu keessa jira bar. Gartee Rabbumaatiitu gaa. Dawaa isaatiin gartee nu fayyise, abaluu tiyyallee naa fayyise. Eegasii doktorilleen haa galatoomu jechuun humaan qabu eegasii jetta. Thumma tartiibaatti fidda jechuudha. Walaakin quuluu maa shaa'a Allaahu, waan Rabbiin fadhuutu tahe, thumma eegasii shaa'a fulaanun, eegasii waan abaluun fadheetu argame ja'a duba. Sahiihun rawaahu Abuu Daawud. Rabbii wajjiin qindeessuu Rabbiin hin jaalatu. Waan takka eega isaaf goote booda Rabbumaan naa kanne waan kana. Eegasii gaa abaluun keenya sanilleen haa galatoomu. Aboo gaa waan kana isaatu na gargaare, obboleessa kiyya. Bal'itii tiyya saniin na cinaa dhaabbatee naa godhe. Alhamdulillah, Rabbiif galanni haa gahu. Aboo obboleessa keenya saniis aboo Rabbiin galata isa haa galchuuf. Kana jechuun ummaa hin qabu jechuudha. Thumma itti aansita. Sahiihun rawahu Abu Daawud. Wa min ashirki al-asghari, shirkii xixiqqorraahi, qawlu rajuli, jechi gurbaadhaa, lawla Allahu, odoo Rabbii fi wa fulaanun, abalu argamaa tahuu baate, takka jiraachuu baate jechuun, odoo Rabbii fi aboo shufeertichi irra jiraachuu baate silaa gaa nu hundinuu dhumne jechuun shirkii irraahi. Akkam ja'a? Yoo kana hin je'in, odoo Rabbiin jiraachuu baate eegasii abalu jiraachuu baate eegasii jetta gaa. Haaya, silaa agartee waa taanii miti jechuun akkasi jechuun summaatti aansita. Aw takkaa maa shaa Allahu, waan Rabbiin fedhuutu agartee naaftee takkaa argame, washi'ita, waan ati feetuu fi waan Rabbiin fedhuutu naaf tahee takkaa argame jechuun shirkii xixiqqoo irraahi. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee duba, laa taquuluu, hin je'inaa, maa shaa'a Allahu, waan Rabbiin fedhuutu argame, wa shaa'a fulaanun, waan agartee abaluun fedhuutu argame, waan Rabbii fi abaluun fedhaniitu argame hin je'ina. Walaakin ammoo quuluu ja'a, maa shaa'a Allahu, waan Rabbiin fedhuutu argame, wa shi'ithumma eegasii shaa'a fulaanun, abaluutu fedhe ja'a. Thumma tanatti fiddanii jechuudha. Sahiihun rawaahu Abu Daawud. Su'aal, gaaffiidha. Hal yajuuzu, sani baqqa'a, sani gaha, alhalifu, kakachuun, bighayri Illaahi, waan Rabbi hin tahinitti kakachuun ni baqqa'a? Wa diini nabi, aduun gala deemtu rifka kiyya fuutee haa deemtu. Lafeen abbaa kiyyaa qabrii baatee na haa waraantu. Kakuun gaa namaa hedduu gaa. Baraa'atu barasiin baras natti haa buusu. Coraa tiyya tana narraa haa fuudhu. Fuula kiyya kana narraa haa solleessu. Maarreetti na haa galchu, qabriin na haa galchu. Isinuu ni beeytan kakuu. Hal yajuuzu, sanii baqqa'a, al halifu, kakachuun, bighayri Illaahi, waan Rabbi hin tahinitti kakachuun ni baqqa'a? Jawaab, deebisaan, laa yajuuzu, hin baqqa'u, al halifu, kakachuun, bighayri Illaahi, waan Rabbi hin tahinitti kakachuun hin baqqa'u. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe jee, qul, yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, balaa wa Rabbii. Rabbii kiyyatti kakadhe, Rabbii kiyyatti kakadhe, latub'athunna, wallaahi ni kaafamtani. Kunoo Rabbitti kakatee bar Rasuulli. Qul jee yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balaa wa Rabbii, balaa, lakkii lakkii, ka isin jettan sanii miti. Wa Rabbii, Rabbii kiyyatti kakadhe, latub'athunna, wallaahi ni kaafamtani. Suuratu Taghaabun. وقال صلى الله عليه وسلم ergama Rabbii ni jedhe duba: من حلف، namni kakate، بغير الله، waan Rabbi hin tahinitti namni kakate، فقد أشرك، Rabbitti shariika godhee siin jaa Rasuulli. Namni gartee kakuu jabduu yoo jette, ammaati kakuun tee wallaahi tun nama namansiiftu. Aduun kana deemtu reefka kiyya fuutee haa deemtu, lafeen abbaa kiyyaa baatee na haa warantuu qabrii. Agartee, suuraa karkarroon na haa deebisu jechuu kanaatiitu ati gartee kakuun tarraa gararreedhaa tamiishoodha tana sila tana goonaan ati Rabbiitti qindeessitee akkam mee maal jetta? Shirkii gootee nama amansiisuudhaaf yoo si amani haa si amanu, muuminni silaahuu si dhugoomsa. Wallahi jennaan ورب الكعبة jee kakadhu, Rabbii Kacbaa uumettiin kakadha jee، ورب موسى ورب عيسى ورب محمد، Rabbii Nabi Muhammadittiin sii kakadha, Rabbii Ciisattiin sii kakadha, Rabbii Muusattiin sii kakadha jee kakadhu. Aishaa رضي الله عنها gartee gizee walitti aaran Nabi Muhammadii wajjiin صلى الله عليه وسلم، ورب محمد jette، ورب إبراهيم jetti duba ka duraan isaan kakattu. Haya, kanaaf muuminni si dhugoomsa, maquma Rabbiitiin kakadhu. Kakuun gartee wallaahi sanii ala, ورب الكعبة kana ala, maqaa Rabbiitiin waan Rabbi hin tahiniin gartee kakachuun shirkidha jechuudha. صحيح رواه أحمد. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii tizzi: من كان حالفا، من كان namni ta'e، حالفا، kakataa namni ta'e، فليحلف، haa kakatu، بالله، Rabbumaan haa kakatu، أو ليصمت، takka haa callisu. Bakka yoonii fi waa si dhibde kakachuu yoo hin feene zim callisi. متفق عليه. قال صلى الله عليه وسلم: من حلف بغير الله، namni kakate waan Rabbi hin tahinitti namni kakate، فقد، dhugatti، أشرك، Rabbitti qindeesse. صحيح، حديث صحيح رواه أحمد. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان namni ta'e حالفا، kakataa namni ta'e، فليحلف بالله، Rabbitti haa kakatu، أو takka immoo ليصمت، haa callisu jee. متفق عليه. التوسل، Rabbitti dhihaachuu barbaadu jechuudha. Tawassula jechuun Rabbitti dhihaachuu barbaadu. وطلب الشفاعة، magantaa barbaadu. Eenyurraahii magantaa barbaadda? Asitti itti dubbannaa jee. سؤال، gaaffiidha. بماذا نتوسل؟ Maaliinii? Ol dhihaachuu barbaanna, ilallaahi, gama Rabbi. Maaliini ol dhihaachuu barbaanna gama Rabbitti? Maaliini? Jawaab, deebisaan, Attawassulu, Rabbitti dhihaachuu barbaaduun, aljaa'izu, kan baqqa'aa kan tahe, wal maxluubu, kan barbaadamaa kan tahe, huwa, inni, attawassulu, Rabbitti dhihaachuu barbaaduudha, bi asmaa'illaahi, maqaa Rabbiitiin, wa sifaatihi, sifaa Rabbiitiin. Maqaan isaatu sifaa isaati. Maqaan isaa 99n sifa Rabbiiti. Kanaani Rabbitti dhihaachuu barbaanna jechuudha. Yaa Rabbi, maqaa kee kanaan dhibee narra jirtu tana yaa Rabbi narraa fuudhi. Sifaa tee tanaan haajaa tiyya tana yaa Rabbi na baasi jettee maqaa isaatii fi sifaa isaatiin Rabbitti dhihaachuu barbaanna jechuudha. Wal amali saalixi, dalagaa gaggaarii, dalagaa gaggaariidhaan Rabbitti dhihaachuu barbaaduu qabna. Dalagaa gaggaariidhaan. Qaala ta'aalaa, dalagaa gaggaarii ati guyyaa tokko Rabbiif jecha ati agartee sadaqattee, ibaadaa gootee, Rabbiif qulqulleessitee, dalagaa gaarii taate hojjatte, nama gargaaruudhaanis haa ta'u, yaa Rabbi, yoonii siif jecha dalagaa tana godhe, yaa Rabbi, haajaa tiyya tana na baasi jetta duba. Akka fakkeenya jara sadii warreen odoo deemu jiru boolla seenanii, boolla san keessatti dhagaan bororee itti isaan agartee cufe. Namuutuu dalagaa isaan gaggaarii isaan dalaganiin Rabbitti dhihaatanii, tokko san keessa haadhaa fi abbaadhaaf tole. Yaa Rabbi, yooniifiin haadha abbaa kiyyaaf akkanatti tole, yaa Rabbi, boolla kana keessaa nu baasii, akkasitti Rabbiin isaan baasee jechuudha. Akka dalagaa saniifaa jechuudha. Qaala ta'aalaa, qaala Allahu, Rabbiin je'e, ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e. Walillaahi, Rabbumaaf, al-asmaa'u, maqaaleen, al-husnaa, gaarii kan ta'e. Fad'uuhu, duba maqaalee Rabbii saniin, fad'uuhu, Rabbii kadhadhaa, bihaa, maqaalee gaggaarii saniin. وقال تعالى، ammallee Rabbiin ol ta'e jee: يا أيها الذين آمنوا، yaa warreen tokkichummaa Rabbii dhugoomse، اتقوا الله، Rabbii keessan sodaadhaa، وابتغوا، barbaada، إليه، gama Rabbii، الوسيلة، dhihaachuu barbaada، أي تقربوا، dhihaadha، إليه، gama Rabbii، بطاعته، qaalii isaatiin، xaa'aa isaatiin، والعمل، dalaguun، بما يرضيه، waan Rabbi jaalachiisuun Rabbitti dhihaadha jechuudha. ذكره، ni dubbatee gartee hiika kana Ibnu Kathiir نقلا، odeessee، عن قتادة، Qataadarraa agartee fuudhee odeessee isaatu dubbate duba. الآية من سورة المائدة. بماذا، maaliin، نتوسل، ol dhihaachuu barbaanna، إلى الله، gama Rabbitti? التوسل، Rabbitti ol dhihaachuu kani barbaannuun kani barbaadamu, الجائز، kan baqqa'aati, والمطلوب، kan barbaadamaati, هو، inni، التوسل، dhihaachuu barbaaduudha. Bi'asmaa'ihi maqaa Rabbii, bi'asmaa'illaahi maqaalee Rabbiitiin, wasifaatihi sifaa Rabbiitiin, wal amali saalixi dalagaa gaggaariidhaan. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe je, Walillaahi Rabbii fi al-asmaa'ul husnaa maqaaleen gaggaariin, fad'uuhu bihaa isiisani Rabbi kadhadhaa. Waqaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe je, Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warreen tokkichummaa Rabbii dhugoomse ittaqullaaha Rabbi sodaadhaa wabtaguu barbaadaa ilayhi gama Rabbitti alwasiilata dhiheenya gama Rabbitti barbaadaa ay taqarrabuu dhihaadhaa ilayhi gama Rabbii bixaa'atihi qaalii isaatiin wal'amalu dalaguudhaan bimaa yurdiihi waan Rabbi jaalachiisuun. Dhakarahu gartee tafsiira hiikkaa kanaa ni dubbate Ibnu Kathiir naqlan gartee odeessee naqlan fuudhee jechuu an Qataadata Qataadarraa fuudheeti odeesse naqlan gartee fuudhee jechuu. Waqaala sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbiitis ni je'e. As'aluka yaa Rabbi sin karadha bikulli ismin cufa maqaa huwa siif huwa maqaa laka siif taheenii yaa Rabbi si kadhadha jee kadhata duba. As'aluka sin karadha yaa Rabbi bikulli ismin cufa maqaa huwa laka siif taheenii yaa Rabbi si kadhadha. Sahiihun rawaahu Ahmad. Wa qawluhu sallallahu aleyhi wasallam ammallee ragaan keenya jecha ergamaa Rabbiiti. Lissahaabiyyi gurbaa sahaabaa tokkoon kani jee ilaal. Alladhii sa'alahu ka ergamaa Rabbii gaafate muraafaqatahu shariika fil janna jannata keessattiin si wajjiin shariika gartee waahila ta'uuf waahila keetiin ta'uu fadhaa jeen duba. Faqaala Rasuulli maal jeen? A'innii na gargaari calaa nafsika lubbuu teetirratti bikathrati sujuudi sujuuda heddummeessuudhaan ay salaatu salaata salaata heddummeessi jechuudha. Wahiya isiin salaan sun min al-amali saalihi dalagaa gaggaariirraa. Rawaahu Muslim hadiisa kana Muslimiitu odeesse. Waqaala sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbii je. As'aluka sin karadha yaa Rabbi bikulli ismin cufuma maqaa huwa laka siif ta'eenis si karadha. Sahiihun hadiisni kun qulqulluudha rawaahu Ahmad Ahmadiitu odeesse. Wa qawluhu ammallee jechi ergamaa Rabbiiti sallallahu aleyhi wasallam lissahaabiyyi kan sahaabaa isaatiin je'e alladhii inni sanuu sa'alahu ka isa karate agartee gaafate muraafaqatahu fil janna jannata keeysatti waahila keetiin tahuu fadhaa je'ee ka isa gaafate sunirraa gartee ergamaan Rabbii ka sahaabaa isaatiin je'e suni ragaan kee a'innii na gargaari alaa nafsika lubbuu teetirratti bikathrati sujuud sujuuda heddummeessuudhaan ay salaati ay salaatu salaata heddummeessuudhaan wahiya min al-amali saalih dalagaa gaggaarirraahi dalagaa gaggaarirraahi salaanni sun rawaahu Muslim. Ammallee agartee maaliin gama Rabbitti dhihaannaa jenne tokkoffaa kan agartee tawassulli baqqaa ta'e maqaa Rabbiitii fi sifaa Rabbiitiif dalagaa gaggaarii jenne. Dalagaan gaariin sun ta akkamiiti? Salaata jenne, soommana jenne, gartee sadaqaa jenne, haadha abbaaf toluu jenne, gartee waan gaggaarii dalagu saniin Rabbitti dhihaannaa jenne. Wayajuuzu ammallee ni baqqa attawassulu Rabbitti dhihaachuu barbaaduun bihubbina Rabbii keenya jaalachuudhaan. Aboo namni Rabbii hin jaalanne ni jira aboo. Lubbuun tee maatii kee hundarra lubbuu teetirra Rabbi jaalachuu qabda aboo. Rabbi jaalachuun wa hubbillaahi ammallee Rabbi jaalachuun lirrasuuli Rabbii fi Rasuula jaalachuudhaan Rabbii fi Rasuula jaalachuudhaan yaa Rabbi jaalalumaan siif qabuuf jecha yaa Rabbi azaaba sana ibidda saniin nan gubin rakkoo tana keessaa na baasi. Jaalalumaan sii fi ergamaa keetiif qabuuf kana jetteen dubatti dhihaat. Wal awliyaa'i, jaalalloo Rabbii. Jaalalloon Rabbii eenyu? Jaalalloon Rabbii eenyu? Rabbiin dubbate. Man caadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bilharbi jedhe. Namni jaalalloo kiyya tuqe ani lola isa beeksise jedhe. Jaalalleen kiyya kamii? Wamaa taqarraba ilayya cabdii bishay'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alayhi. Jaalalloon Rabbii nama salaata shanan dhaabu. Walaa yazaalu cabdii taqarrabu ilayya binnawaafili. Sunnaa nama heddummeessu. Waliyyiin Rabbi, jaalalloo Rabbi. Yaa Rabbi, yooniifin siif jecha gabricha kee san jaaladhe. Allahu Akbar. Yaa Rabbi, gabricha kee san yooniifin siif jecha gartee jaaladhe. Yaa Rabbi, haajaa tiyya tana naa taayisi, takkaa immoo yaa Rabbi ibidda jahannam san irraa illee nu tiisi. Bihubbinaa, Rabbi jaalachuudhaan, wa hubbillaahi lirrasuuli, Rabbii fi rasuula jaalachuudhaan, wal awliyaa'i, jaalalloo Rabbii jaalachuudhaan Rabbitti dhihaachuu ni baqqaa duba. Waka qissati ashaabil ghaar, ammallee akka seenaa ashaabii warra al-ghaarii godaa san. Wayajuuzu jechuu. Wayajuuzu ni baqqaa, ka qissati akka seenaa ashaabil ghaari warra godaa san, ka gartee seenaa warra godaa sanittis ni baqqa. Alladiina isaanowwan warri godaa sunu tawassaluu kan Rabbitti ol dhihaachuu barbaadan, bi'amaalihim dalagaa isaaniitiin, as-saalihati dalagaa gaggaarii isaan hojjataniin kan Rabbitti isaanii gartee Rabbitti dhihaachuu barbaadan akka isaanii sanittis ni baqqa. Fafarraja Allaahu anhum ka Rabbiin isaanirraa duba rakkoo san irraa fure akka isaanii sanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa akkasii saniin Rabbiin si furaa jechuudha. Mee jara sadii warra godaa tokko eenyuun naa himamee isin keessa? Matuma dhawaa. Mee eenyu warra godaa sadii, nama sadii? Salaam alaikum. Wa barakaatu. Ayyee, Faayizaa. Tokko haadhaa fi abbatti tola oolee. Akkami mee yoo yaadatte? Allahu Akbar. Jarri sadeen odoo deemu jiruuti ana isinii kaa'e. Odoo deemu jiranii haara baafachuudhaaf goda takka keessa seenan. Dhagaan gaara gubbaa gartee bororeeti goda kana fuudheeti cufe. Eegasii har'a as keessaa bahuun hin jirtu, yoo isin har'a agartee dalagaa isin dalaydan gaggaariidhaan yoo Rabbitti dhihaattan malee waliin ja'an. Tokkoffaan maal dalagee? Oofe hayyee, Faayizaa. Tokkoffaan haadha abbaa isaa inni deemeeti dhufa bira. Haadha abbaan isaa rafaniiti hanga isaan hirribaa ka'anii jaartii tiyyattis ilmaan kiyyattis hin kannu nyaata kana jee, hanga isaan ka'anii akkasitti taa'ee hogguu isaan hirriba irraa dammaqan kanneef. Allahu Akbar. Kanaan Rabbii isaa kadhate jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Xabi'uma isatti gurbaan kun inuma halkuu agartee odoo haadhaa fi abbaa isaatiif nyaata hin kanniin agartee nyaata nam tokkottiis hin kannu. Guyyaa tokko garuu duba isaanirraa ture. Gizee isaanirraa ture haadhaa fi abbaan rafan. Qissaa tana keessatti ulamaa'iin sharhii hoggaanii fi kaayan ni beektaa? Nyaanni hiraataa barbaachisaadha. Hiraanni gartee namni hiraata hin nyaanne ni dulloomaa jedhanii beektaa? Kanaaf hiraanni barbaachisaadha. Saniif aannan kana ilmee odoo mucaan ilmoon isaa jala teessee boochuu, maatiin isaa bira rafu jiru, halkan kana guutuu isaan hin kaasu je'eeti dhaabbachaa bule. Akkasitti fuudhee gizee isaan dammaqan nyaata san kanneef. Yaa Rabbi, yooniifin siif jecha haala kana dalage nurraa bani je'een, akkasitti akka irraa banamte jechuu. Zaadaka Allahu ilman. Faayiza, hayyee, katti aanu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umma Iman. Baga nagayaan deebite, ustaad. Jaan wayyidan, abshir. Kan lammadaa, gurbaan intala adeera isaatitti yogguu zinaa godhuuf ka'ee haala mijjeeffate. Egaa haala mijjeeffate booda isiin Rabbii kee sodaadhu jennaan irraa deebi'e. Allahu akbar. Zaadaka Allahu ilman. Intaloo takka rakkattee cinqattee duba akkasitti abbaa adeera isitti dhuftee, rakkadhee cinqadhee gartee naa kanni jetteen, horii hangana wajjin raftuu siif hin kennu jeen duba. Akkasitti micoon deemtee, lakki, Rabbii kiyyaan sodaadha jettee eega deemte booda rakkoon itti jabaattee deebitee itti dhuftee isaa agartee intala adeeraa tanatti ida'amuudhaaf deemu, Rabbii kee sodaadhu jetteen duuba. Guma san irraa dhaabbate. Yaa Rabbi, yooniifiin siif jecha kan na dalage, yaa Rabbi, arra rakkoo tana keessaa nu furi jeen duuba. Akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammas xiqqorraa saaqee duuba. Zaadaka Allahu ilman, Umu Ayman. Haa, ka sadaffaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikram Taha. Ka sadaffaa wannidha. Gurbaa takkaatutu wanna qabaachuu ture. Gabra. Gabri isaa kun gaafa kaan ka'etti kute osoo maallaqa isaan fudhatin. Sanii abbaan gabrichaa isa duraan haa godhe kun jechuu maallaqa isaa san walitti qabee horiidhaa fi itti business godheef jechuu, horii itti bitee, gaala, re'ee, waa hunda godheef. Sanii gaaf takka deebi'ee, qooda kiyyanaa kannaadhaa gisee jiruun, kunoo kun hundi keetii jeen. Gurbaan itti safaaxiniitii hanguma kiyya jennaan akkana jeeni sababa sanitti raamuuf godhe jechuudha. Allahu akbar. Zaadaka Allahu ilman. Abo, akka malee leenjitan, akkam ilmiidhaan. Rabbi fahmiis ilmiidhaas walirratti qabeesni haa kan. Allahumma jeen duba, yaa Rabbi, siif jecha yooniifiin kana dalage jeen duba. Gurbaa gabricha tokko kan inni kireeffatee nama hundaafuu kiraa isaanii kanneefi kanaaf hin kennine duba. Gurbaan kun zamana dheeraa irraa fagaatee eegasiitti dhufe duba. Horii isaa saniin gaala, loonii, re'ee, hoolaa hunda tibitee horsiisee heddummeesse. Duba guyyaa tokko gabrichi kun dhufeeti, horii kiyyaan fudhadhe jeetitti dhufe duba. Zeenii fi dhufe, horii kiyyanaa kan jennaan, kun hundinuu horii keetii, yaafadhu jembo. Abooni qoostaa jeenii taphattaa narraa dhugaadha jeen. Akkasitti guututti fuudhee yaafate duba. Allahumma, yaa Rabbii kiyya, yoonii fi siif jecha kana hunda dalage jeen. Yaa Rabbi, narraa fuudhi jeen duba. Akkasitti godii dhagaan jabaan akkanatti cuqqaale kun irraa saaqamee jarri sadeenuu achi keessaa bahanii siin jaabar. Allahu akbar. Aya wayajuuzu, ni bakka, attawassulu, Rabbitti dhihaachuun, bihubbinaa, nuti Rabbii keenya jaalachuudhaan, wa hubbillaahi lirrasuuli, Rabbii fi rasuula jaalachuudhaan, wal awliyaa'i, jaalalloo Rabbii jaalachuudhaan. Waka qissatii, ammallee ni baqqaa akka seenaa ashaabil ghaari, warra godaa sanfaa, alladiina, isaanowwan, tawassaluu, kan Rabbitti dhihaatan. Bi'acmaalihim, dalagaa isaanii, as-saalihati, gaggaarii tan taate sadeen amma dubbanne kana. Fafarraja Allahu, Rabbiin ni fure duba, anhum, isaanirraa, isaan sadeen irraa fure jechuudha. Attawassulu al-mamnuu'u, Rabbitti dhihaachuu kan dhorkamaa kan ta'e, kan dhorkaa kan ta'e. Okay? Amma al-jaa'iz jenne baqqaadha. Wa amma haadha, kun immoo al-mamnuu'u, dhorkamaan kan ta'e. Bakka lamatti qoodamti jenneemi, al-jaa'izu wal mamnuu'u jenne. Mamnuu'in kan dhorkamaa ta'e وهو دعاء الأموات، nama du'e yaammachuu, yaa nabiyyi Rabbii naa dirmadhuu, yaa nabiyyi Rabbii, gabroottan Rabbii gaggaarii kana yaammachuun agartee akka Rabbitti si dhaleessaniif haadha dhorkaadha jechuudha. Waxalabul haajaati, warra dhumerraa haajaa barbaaduun, minhum, warra dhumerraa jechuudha. Kamaa huwa waaqi'un, kamaa akkuma, huwa inninu, waaqi'u waaqi'ul yawm, amma zamana keenya kana keessatti illee arkamaati. Akkuma inninuu zamana keenya kana keessatti arkamaati. Akka jettu qabrii dhaqanii, qubbii qabrii dhaqaniiti. Ilmoon barbaada. Yaa sheekha, ani ilmoon qabu. Amata dheeraa akkanaan ta'e. Ilmoon barbaada, ilmoon haa. Egaa irra boo'ee qabrii dhaqee. Tunfaan bashbashii bar ni jirti bar qabrii dhaqanii. Agartee, ani dukkaanni kiyya akkana na jira, dukkaanni kiyya kun akkana hoo. Yaani gaa. هذا شيطان. Kuni التوسل ممنوع، دعاء الأموات، nama du'e yaammachuun dhorka. وطلب الحاجات، haajaa isaanirraahis barbaaduun, منهم، isaanirraa dhorkaadha. Akkuma agartee dhorkaa bira kuteeti, كما هو واقع اليوم، akka zamana keenya keessaa jirutti jechuudha. وهو inni شرك أكبر، shirkii guddoodha, shirkii guddoodha. Qabrii qubbii dhaqanii sheeka yaammachuun, nabiyyii yaammachuun, gartee nama dhume yaammachuun, kasirraa fagaate yaammachuun shirkii gurguddaadha. لقوله تعالى، jecha Rabbii ol taheetiif, ولا تدعوا، hin yaammatin, hin gabbarin, من دون الله، Rabbii gaditti hin yaammatin, hin gabbarin, ما لا ينفعك، waan yoo yaammatte sin fayyan, yoo yaammatte homaa takka sin fayyan, ilmoo siin kannu, qabeenya siin kannu, fayyaa siin kannu, waanuma takka siin godhu, yoo yaammattees qawmaa siin goone, hin yaammatin Rabbii gaditti. ولا يضرك، yoo lakkiftees kasin miini. Maaliif hin gabbarre jee sin miidhu ka muka, dhagaadha, qubbii qabriidha, mee wadaaddoo wazaariidha, jinni ilma namaati, mee maal si darara? Dararuu hin danda'an. فإن فعلت، yoonii fi daliite dubaa Rabbi lakkiftee waan sin fayyanne kana yoonii fi yaammatte, فإنك ati إذا، yeroo kana, من الظالمين، warra mushrikarraa hitaata, warra Rabbitti qindeesseerraa hitaata. Suuratu Yuunus, أي من المشركين، warra Rabbitti qindeessiturraa hitaata. التوسل، tawassulli Rabbitti dhihaachuu, Rabbitti dhihaachuun, الممنوع، dhorkamaa kan tahe, وهو sun دعاء الأموات، nama du'e yaammachuudha. وطلب الحاجات، haajaa fi barbaaduudha, منهم، isaanirraa. كما هو، akkuma inninu, واقع اليوم، zamana keenya keessatti arkamaa tahetti. Qabrii dhaqanii waa qalanii, shayxaanni waan akkanaa qalii siin ja'a. Deemtee qaltee waa meeqa gootee qabrii tanarratti eegasii fayyaa barbaaduu, ilmoo barbaaduu, rizqii barbaaduu, gartee diina fi shayxaana kanan ifirraa dhorku kanneen hundinuu zamana keenya kana keessa ni jira. Wahuwa shirkun akbar, kun shirkii guddoodha. Liqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheetiif, walaa tad'uu, hin yaammatin, hin gabbarin, min duunillaahi, Rabbii gadiitti, maa laa yanfa'uka, waan sin fayyanne yoo yaammatte sin fayyanne, walaa yadurruka, waan sin miine yoo lakkiftees hin gabbarin, hin yaammatin. Fa'in fa'alta, yooniif immoo kana dalayde, yaammatte Rabbii gaditti, fa'innaka, ati, idhan, yeroo kana, yeroo san, min azzaalimiin ay min almushrikiin, warra Rabbitti qindeessiturraahi taataa. Amma tawassulu, ammoo Rabbitti dhihaachuun, bijaahi rasuuli, sadarkaa rasuulaatiin, ayyaana rasuulaatiin, kabajaa rasuulaatiin, yaa Rabbi abooqaa ayyaana rasuulaatiin Rabbi si haa milkeessu namni jaani, kabajaa rasuulaatiin, sadarkaa rasuulaatiin Rabbi dhihaachuun, haadihi bid'atun, kun bid'a waan hin jirre. Aboo ayyaana rasuulaatiin akkana jedhanii bar namni ayyaana rasuulaatiin aboo Rabbi si haa milkeessu. Du'aawuma tana keessatti ayyaana rasuulaatiin hin hambisan namni kabaja bar namni waan beeyne wallaahi akkamu jira bar namni barachuu qabaa bar wallaahi. Garuu sa'aan teenya geessee isinittis heddummaatiin isaan beeyne oofu sa'aan ustaanniinis kaa ni dhufanii. Akkam jettan? Oofi yoo jettan takka takka kaaya, yoo dhaabi jettan lama lama. Dhafagaa. Amma attawassulu, Rabbitti dhihaachuu barbaaduun, bijaahi rasuuli, ayyaana rasuulaatiin ja'anii, sadarkaa rasuulaatiin, kabajaa rasuulaatiin Rabbitti dhihaachuu barbaaduun, ka qawliihi, amma namuma lamaan naa barreesse gaa, bakka namni kaan zam. Ka qawlika, akka jechuu keetiiti, akka jechuu keetiiti. Akkam jette? Yaa Rabbi bijaahi Muhammadin, yaa Rabbi ayyaana Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam ishfini, yaa Rabbi na fayyisi. Ayyaana Nabi Muhammadin Rabbi si haa fayyisu. Yaa Rabbi ayyaana rasuulaatiin na fayyisi, ayyaana rasuulaatiin ilmuu naa kenni. فهذا kuni bid'atun, kuni baasaa madanaa jee duba. لأن الصحابة، صحابان إرجما ربي صلى الله عليه وسلم، لم يفعلوه، haala kana hin dalayne, akkana kana hin dalayne rasuulaan, ayyaana rasuulaatiin, sadarkaa rasuulaatiin, kabajaa rasuulaatiin Rabbiin kadhanne isaan laal. ولأن عمر، عمر بن الخطاب، توصل، dhihaachuu ni barbaade، بالعباس، Abbaasiin، حيا، isaa lubbuun jiru. Roobni qahaxiin buunaani akka je'een Umar itti dhufeeti nama gaarii tokkoon, yaa Abbaas, Rabbi nuu kadhadhu, Rabbi irraa Rabbiin akka nuu roobu Rabbi kadhadhu, nuu kadhadhu jeella. بدعائه، du'aa'ii isaatiin. ولم يتوصل، dhiheenya hin barbaanne، بالرسول، ergamaa Rabbiitiin. Eenyu? Umar jechu. بعد موته، eega rasuulli du'e booda. Abbaasi dhaqeeti adeera rasuulatti dhaqee. Isaa lubbuun jiru Rabbi nuu kadhu jeen. Wahaadha tawassulu, tawassulli kun, dhiheenyi kun jechu, rasuula rasuulaan agartee sadarkaa rasuulaatiin Rabbitti dhihaachuu barbaaduun, qad dhugatti, yu'addii ni geessa, lishirki shirkitti nama geessa, shirkitti nama geessa. Wadhaalika sun, idhaa i'taqada hoggaaniif yaade, anna Allaha Rabbiin muhtaajun haajamaadha, liwaasixati basharin sullama namaatti, gartee waasixaa jiddu jireeysa namatti Rabbiin haajamaadha jee yooniif yaade, kal amiiri akka daanyaafaa, wal haakimi akka gartee qaadiifaa, Rabbiin haajamaadha yooniifi je, aboo yaa Rabbi, sheekha baluuf je'iti, yaa Rabbi nu roobsisi, yaa Rabbi daanyaa keessaniif je'iti, yaa Rabbi akkana nu taasisi jechu kun shirkitti nama geessa jechu. Li'annahu maaliifi shabbaha ni fakkeesse, al-khaaliqa Rabbii kana, bil makhluuqi ilma namaa kanatti fakkeessee jechuu, makhluuqatti. Amma tawassulu ammoo dhiheenya barbaaduun, bijaahi rasuuli sadarkaa takkaa kabajaa takkaa ayyaana ergamaa Rabbiitiin Rabbitti dhihaachuu barbaaduun, ka qawlika akka jecha keetii, yaa Rabbii kiyya, bijaahi Muhammadin sadarkaa nabi Muhammadiin, gartee sadarkaa nabi Muhammad si biraa qabu, ishfinii na fayyisi, ayyaana rasuulaatiin yaa Rabbi na fayyisi jechuun, fahaadhaa kuni bid'atun bid'aa baasaa madana waan guyyaa keessaa arkame jechuudha. Okay. Lianna saxaabata saxaaban ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam lam yaf'aluuhu haala kana hin dalayne jechuudha. Walianna Umar tawassala dhihaachuu ni barbaade, bil Abbaasi Abbaasiin hayyan isaa lubbuun jiru sanuu, bidu'aa'ihi kadhaa isaatiin Rabbi nuu kadhadhu jeen. Duba akkasitti Rabbi kadhateef Abbaas. Walam yatawassal dhiheenya hin barbaanne, birrasuuli ergamaa Rabbitti, garta ergamaa Rabbiitiin dhiheenya hin barbaanne. Eenyu? Umar, ba'da mawtii eega rasuulli du'e booda. وهذا التوسل eega rasuulli du'e booda, eega du'an booda gartee dhiheenya barbaaduun, qad dhugatti, yu'addii ni geessa, lishirki shirkiidhatti nama geessa. Nama tokko immoo haa gartee Rabbitti dhiheenya qabu yoonii fi agarte, abaluu keenya aboo du'aa hinaa godhi, na dhukkubaati, Rabbiin kiyya kana fayyisu du'aa hinaa godhi jechuun ni jirti. Isaa lubbuun jiru ammoo nama kabajaa qabu tokko, daanyaas haa ta'u, agartee qaadiis haa ta'u, sheekaas haa ta'u, shariifillee haa ta'u, duniyaarraa kallaan kute bas waa takka si biraan qabu inni. Nama lubbuun jiru immoo du'aa inaa godhi jechuun ni jira. Wadhaalika sunji kam eega du'an booda Rabbitti dhihaachuu irraa barbaaduun sun, idha a'taqada hogganiif yaade, anna Allaha Rabbiin muhtaajuun haajamaadha, liwaasixati bashar jiddu jireessa namatti, sullama te jiddu jireessa namatti haajamaadha Rabbiin. Namuu agartee nama du'e saniini Rabbiin Rabbitti dhihaachuu gartee dandahamaa jee yoo kan yaadu taate, akka daanyaafaa, wal haakimi akka ammallee qaadiifaa. Li'annahu shabbaha al-khaaliqa maaliif Rabbii kana ni fakkeessee, khaaliqa kana bil makhluuqi uumaa isatti fakkeessee je. Walimacrifati al-maziid tirfii baruudhaaf, tirfii waan kana. Dabalata agartee baruudhaaf kan waan amma armaa asitti haasoynee kana jechuu, waa'ee tawassulaa kana, mina tafaasiili, dubbii isaa gargar baasuudhaaf, tirfii isaa yoonii fi baruu feete, abbaa kitaabaatu ijaa beeki. Wa adillati, ammallee ragaalee, haadha almawduuci, gartee mawduuca kanaa ragaa isaa yoonii fi baruu feete, yuraajacu, ni deeffama, risaalatu, risaalaa agartee ergaa kitaaba xiqqaa, attawassulu wa ahkaamuhu wa anwaa'uhu kan jedhu lisheekh Albaanii deebi'ii ilaalladhuu siin jaa. Attawassulu, kitaaba tawassula, wa ahkaamuhu, ka murtii isaatii fi wa anwaa'uhu, gosoowwan isaa, ka Sheekh Albaanii. Su'aal, gaaffiidha. Hal yaxtaaju, sani haajama, addu'aa'u, Rabbi kadhachuun, liwaasixati basharin, iddu jireeysa ilma namatti Rabbi kadhachuun agartee ni haajama? Rabbi kadhachuutti agartee jiddu jireessa namatti ni haajama? Hoggaanii fi Rabbi kadhattu atii fi nama jidduu. Agartee waasixaadhaan ni haajama du'aa'iin? Jawaab, deebisaan, laa yaxtaaju, hin haajamu, addu'aa'u, Rabbi kadhachuun hin haajamu, liwaasixati basharin, iddu jireeysa ilma namatti hin haajamu. Du'aa'iin iddu jireeysa ilma namatti hin haajamu. Liqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheetiifi. Ammoo nama tokko agartee Rabbiin akka ilmoo naa kannu du'aa'ii naa godhi jechuun ni jirti. Namni kun gabricha gaariidha. Rabbitti nama dhihaatu. Rabbirraa naa fuudhaa. Sababaa isatti agartee Rabbiin naa kanna jettee nama sayyaamachuu barbaachisu. Liqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheetiifi. Rabbiin akka jedhu: وإذا سألك، hoggaanii fi si gaafate, yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, عبادي، gabroottan kiyya, عني, narra hoggaanii fi si gaafate, Rabbiin kiyya fagoo jiramu lallabeetiin karadhamu dhihoo jira qaqqabeetiin karadha hoggaa je'ee si gaafate, فإني, ani, قريب, isaaf dhihoodha. Hidda dhamaa isaatirrallee anatu itti dhihoodha jaa Rabbiin. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Hidda dhamaatirra nutiitu isatti dhihoodha, dhiheenya isaa malu Rabbi. وقوله صلى الله عليه وسلم، mirgamaan Rabbiitis je: إنكم, isin, تدعون, ni yaammattan, سميعا, Rabbii akkaan dhagehu yaammattani, قريبا, ka isinitti dhihoo tahe yaammattani, وهو معكم, haala isinii wajjin jiru Rabbiin, أي بعلمه, beekumsa isaatiin haala isin bira jiru ni yaammattani. Isaantu dhikrii odoo walitti qabamaniiti sagalee ol fuudhanii Rabbii isaanii faarsan. فقال, rasuulli maal jeen? اربعوا على أنفسكم, lubbuu teessan irratti laaffisaa jee. فإنكم لا تدعون, bar isin hin yaammattani, أصما ولا غائبا, duudaa nama isinirraa fagaate bar hin yaammattani. إنكم, isin, تدعون, ni yaammattan, سميعا, nama akkaan dhagahu yaammattani, isa akkaan. dhagahuu yaammattani. Qariiban ka akkaan isinitti dhihoo tahe yaammattani. Wahuwa ma'akum haala isinii wajjin jiruu ni yaammattani beekkumsa isaatiin. Rawaahu Muslim. Hal yaxtaaju sani haajamaa addu'aa'u du'aa'iin liwaasixati basharin iddu jireeysa namatti Rabbi kadhachuun ni haajama? Jawaab laa yaxtaaju hin haajamu addu'aa'u Rabbi yaammachuun liwaasixati bashar iddu jireeysa ilma namaatti. Liqawlihi ta'aalaa jecha Rabbii ol taheetiif. Wa idhaa sa'alaka hoggaanifi si gaafate yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam cibaadii gabroottan kiyya cannii narraa yoo isin gaafatan fa innii qariib ani isaaf dhihoodha akkana je'een Suuratul Baqara. Wa qawluhu sallallahu aleyhi wa sallam innakum isin bar tad'uuna ni yaammattan samii'an ka akkaan dhagahu yaammattanii qariiban ka akkaan isinitti dhihoo tahe yaammattan wahuwa ma'akum haala isinii wajjiin jiru haala isinii wajjiin jiruun ay bi'ilmihi beekkumsa isaatiin jechuu rawaahu muslim. Wanni asirraa fudhannu maali? Haajaa qabaattu, fayyaa barbaaddu, ilmoo barbaaddu, risqii barbaaddu Rabbii kee kadhadhu. Sii fi Rabbi jidduu girdoon takka hin jirtu. Ilmi namaatis hin jiru jechuu. Rabbiin gubboollee sirraa hin fudhatu. Yoonii fi takka kadhattee sii kanne lammaffaa yoo itti deebitees siin hifatu. Yoo arraa sii kannees borus yoo deebisee sii kannees khaznaan isaa irraa hin dhumattu. Rabbuma qofa karadhu. Su'aal gaaffiidha gaaffii 39ffaa Hal yajuuzu sani baqqa'a sani gaha jechuu ni baqqa xalabu du'aa'i du'aa'ii barbaaduun ni baqqa'a minal ahyaa'i nama lubbuun jirurraa ka reefu jiddu jireeysa namaatiin du'aa'iin ni haajamaa jenne asitti immoo du'aa'ii namarraa barbaaduun ni baqqaa minal ahyaa'i nama lubbuun jiru. Jawaab deebisaan yajuuzu ni baqqa xalabu du'aa'i du'aa'ii barbaaduun ni baqqa minal ahyaa'i nama lubbuun jirurraa laa al amwaati nama du'erraahi miti. Nama dhumerraa kan hin tahin jechu. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee yukhaaxibu haala dubbatuun haala itti dubbatuun ar-rasuula ergamaa isaa hayyan isaa lubbuun jiruun akkana jeen Rabbiin laa. Fa'alam annahu laa ilaaha illallahu wastaghfir lidhanbika. Eega laa ilaaha illallah tana beeki jeen booda wastaghfir araarama karadhu lidhanbika dilii teetiif araarama Rabbii kee karadhu jeen. Walil mu'miniina mu'mina dhiiraatii fi wal mu'minaati mu'mintittii dhalaatiifis araarama Rabbii kee kadhuufii jeen duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Suuratu Muhammad. وفي الحديث الصحيح حديث بخاري كيست الذي حديث نسانو روى الترمذي حديث صحيح الذي حديث صحيح سنو رواه كان أديس حديث سن الترمذي ترمذي كان أديس أن رجلا قربانتك ضرير البصر قاقرتي إجيسا بلاتات. Ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, ergamaa Rabbitti dhufee, faqaala je'een, ud'u Allaha, Rabbii kee naa kadhu jeen, an yu'aafiyanii, ka Rabbiin kiyya na fayyisu Rabbi naa kadhu jeen. Akkasitti Rabbiin kadhate, ergamaan Rabbii kadhateef jechuudha. Ni bakka. Hal yajuuzu, sani baqqa'aa, talabu du'aa'i, du'aa'ii barbaaduun, min al-ahyaa'i, nama lubbuun jirurraa? Jawaab, deebisaan, yajuuzu, ni baqqa'a, talabu du'aa'i, du'aa'ii barbaaduun, min al-ahyaa, nama lubbuun jirurraa, laa al-amwaati, nama dhumerraa kan hin tahin. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe je, yukhaaxibu, haala itti dubbatuun, ar-rasuula, ergamaa isatti haala dubbatuun, hayyan, isaa lubbuun jiru. Fa'alam, beeki je'een, annahu, sha'aniin dubbiin wahin si hima, laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan dachii fi samii tana keessatti Allaha malee akka hin jirre beeki. Wastaghfir, araarama kadhadhu, lidhanbika, dilii teetiif araarama kadhadhu, walil mu'miniina, mu'mina dhiiraatii fi, wal mu'minaati, mu'mintittii dhalaatiifis araarama Rabbii kee kadhadhu jeen duba Rabbiin. Wa fil hadiisi, hadiisa keessaas ni jira, as-sahiihi, al-hadiisa qulqulluu, alladhii, hadiisni sanuu, rawaahu, kan odeeyse, at-Tirmidhiyyu, Tirmidhiyyiin kan odeeyse. Anna rajulan, gurbaan tokko, dariira al-basari, kaa gartee ijji isaa ballaa kan taate, kan jaamte, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ergamaa Rabbitti dhufeeti, faqaala je'een, ud'u Allaha, Rabbi naa kadhu jeen, an yu'aafiyanii, akka Rabbiin kiyya na fayyisu. Hattaa Rasuulinilleen sallallahu alayhi wasallam Umariin, aboo araarama keessatti nun irraanfatinii jeen, hoggaa du'aa'ii godhattu araarama keessatti nun irraanfatinii jeen. Nama gaarii tokko ka akkaan Rabbitti dhalaawu ibaadaadhaan, nama iimaana qabu tokko, yoo rakkoon gartee si xuuyxee, waan takka takka gartee yoo si jabaatte, nama gaarii san laaltee du'aa'ii naa godhi, akka Rabbiin kiyya naaf araaramu du'aa'ii naa godhi, araarama keessan hin irraanfatin jechuun homaa hin qabu jechuudha. 40ffaan gaaffiin su'aal, gaaffiidha. Maahiya, maal isiin? Waasixatu rasuuli, iddu jireeysii ergamaa Rabbii maali? Iddu jireeysii ergamaa Rabbii maali? Rabbii fi ummata isaa jiddutti iddu jireeysii ergamaa Rabbii maali? Jawaab, waasixatu, iddu jireeysi, ar-rasuuli, ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam, hiya tabliighu, isiin geessuu qofa, geessuudha. Rabbirraa fuudhee ummata isatti geessa jechuudha. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe jee, yaa ayyuha rasuulu, yaa ergaa koo jee Rabbiin, yaa ergaa koo, balligh, geessi, maa unzila ilayka, waan gara keetitti buufame geessi, min rabbika, Rabbii keetirraa. Fa yoonii fi hin geessiin gartee, famaa ballaghta risaalata, risaalaa tiyyaati waa hin geessinii jee Rabbiin. Wa in lam taf'al, yoo kanan dalagin, famaa ballaghta risaalata, akkana jeen. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbiitillee jee sahaabaa isaatiin, اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد، yaa Rabbi ragaa naaf ta'e jee duuba. Yeroo kam akkana jee Rasuulli? Jawaaban, deebisuudhaaf jecha, liqawli sahaabati. Jecha sahaabaan agartee ergamaa Rabbiitiif deebisan san keessatti Allahumma shahad jee Rasuul. Kam ja'an sahaabaan? Ani isinitti hin geenye, isinitti hin geessine jennaan. Duba geessitee ja'aniin duba nashhaduka, nashhadu ragaa baana, annaka ati qad ballagta dhugaa nutti geessitee ja'aniin duba. Yeroo kana Rasuulli Allahumma shahad, Allahumma shahad, yaa Rabbi ragaa naa ta'e jee duba. Rawaahu Muslim. Maa hiya maali isiin waasixatu Rasuuli sallallahu alaihi wasallam iddu jireessi ergamaa Rabbii maali? Rabbii fi ummata jidduu kan ta'e ergamaan Rabbii maali? Waasixatu Rasuuli iddu jireessi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hiya tabliigu isiin geessuudha. Ummata isatti geessuudha Rabbi irraa fuudhe. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe je yaa ayyuhar rasuulu yaa ergaa koo, yaa nabiyyii koo, yaa ergaa koo, balligh geessi maa unzila ilayka waan gara keetitti buufame geessi min rabbika Rabbii keetirraa ummata keetitti geessi. Suuratul Maa'ida. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii je Allahumma shahad yaa Rabbi ragaa naa tahe. Yaa Rabbi ragaa naa tahe je. Jawaaban deebisaa liqawli sahaabati jecha sahaabaatiif. Deebisaa jecha sahaabaatiif kan isaan nashhadu ragaa baana annaka ati qad dhugatti ballaghta nutti geessitee jecha isaanii kanaaf deebisaa isaanii kanaafi agartee Allahumma shahad Rasuuliyyi sallallahu alayhi wasallam. Rawaahu Muslim. Mimman natlubu shafaa'ata Rasuuli sallallahu alayhi wasallam eenyurraahii barbaanna magantaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam? Jawaab deebisaan natlubu shafaa'ata Rasuuli sallallahu alayhi wasallam min Allahi ni barbaanna magantaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam Rabbirraahi barbaanna. Qaala Allahu ta'ala Rabbiin ol tahe jee duba qul lillahi shafaa'atu jamii'a qul jee yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam lillahi rabbumaa fi ash-shafaa'atu jamii'a magantaa hunda Rabbumaatu qabaa je'een. Magantaan hundinuu ta Rabbiiti je'een. Nam tokkolleen hin qabu. Yaa Rasuulallah agartee magantaa naaf seeni jechuun asirratti hin jiru jechuudha. Dhorka. Suurat Zumar akka jettu garuu wa'allama Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni barsiise as-sahaabiyyi gurbaa sahaabaa tokko an yaquula jechu Allahumma yaa Rabbi jee jeenunnu shaffi'uhu magantaa ergamaa Rabbii tan qeebalamtu fiyya na keessatti yaa Rabbi naa godhi jedhu. Magantaa ergamaa Rabbii qeebalamtuu tan taate na keessatti naaf godhi jeen. Hasanun sahiihun rawaahu Tirmidii hadiisa kana Tirmidiitu odeesse. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jee duba inni ikhtaba'atu ani olin kaayyadhee jee duba da'watii kadhaatii shafaa'ata yawma alqiyaama magantaa guyyaa qiyaamaatiifin kadhaatiyya ol kaayadhe jee. Ambiyaan hundinuu kadhataniiti duniyaa tana irratti arkanii jiran. Rabbi laa tadarnii fard Rabbi laa tadar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaaraa jeetti kadhate kaafira Nabi Nuuhis hundi isaanii. Kaje. Inni ani ikhtaba'tu oliin kaayadhe dacwatii kadhaa tiyya shafaacata yawma alqiyaama magantaa guyyaa qiyaamaatiifin du'aayii tiyya ol kaayadhe. Man maata namni du'e min ummatii ummata kiyyarra laa yushrik kan hin qindeessin billaahi rabbitti shay'a waa takkallee ka rabbitti hin qindeessin kadhaa tiyya ta guyyaa qiyaamaa isaaniifin ol kaayadhe jee duba. Rawaahu Muslim. Mimman naxlubu shafaacata rasuuli. Mimman naxlubu eenyurraahi barbaanna shafaacata rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Magantaa ergamaa rabbii eenyurraa barbaanna? Naxlubu ni barbaanna shafaacata rasuuli sallallahu alaihi wasallam magantaa ergamaa rabbii min Allaahi rabbirraahi barbaanna. Qaala ta'aalaa rabbiin ol tahe je qul je'i yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lillaahi shafaacatu jamiica magantaan hundinuu ta rabbiitii je'ini. Akkam min malakin fi samaawaati malaayikaa hedduu dhagaata samii tana keessa jirtu laa tugnii shafaacatuhum shay'a taa gartee magantaan isaanii waa takkallee namaaf hin goone jechuudha. Magantaan tanuma rabbiiti. Rabbiitu anbiyaafis malaayikaafis muumintootaafis kanna jechuudha. Suuratu Zumar. Wa'allama sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii ni barsiise as-sahaabiyyi gurbaa sahaabaa tokko an yaquula jechuudha barsiise. Allahumma yaa rabbi shaffi'uhu fiyya magantaa qeebalamtuu ta rasuulaa sallallahu alaihi wasallam na keessatti naaf kannii jee duba. Hasanun sahiih hadiisni kun bareedaadhaasi qulqulluudhaasi. Rawahu Tirmidii Tirmiziitu hadiisa kana odeesse. وقال صلى الله عليه وسلم مرقما ربي نجي إني اختبأت دعوتي أني قداتي يولين كيدي شفاعة يوم القيامة مغنتا قيا قياماتي فين ألقايدي من مات نمدوئي فين ألقايدي من أمتي أمتك يرى لا يشرك بالله خرب التنكنديسين شيئا وتكلي إساني فين guyyaa qiyaamaa magantaatti seenuudhaaf kadhaatii ol kaayyadhe jedhu. Rawaahu Muslim. Su'aal gaaffiidha. Hal natlubu shafaacata min al-ahyaa sani barbaanna shafaacaa nama lubbuun jirurra magantaa ni barbaanna. Jawaab deebisaan natlubu ni barbaanna ashafaacata magantaa min al-ahyaa'i nama lubbuun jirurraa ni barbaanna. Maal keessatti barbaanna? Fi umuuri duniyaa amriiwwan hojiiwwan duniyaa keessatti nama lubbuun jirurraa shafaacaa ni barbaanna. Qaala ta'aalaa rabbiin ol tahe jee duba man yashfac namni magantaa seen shafaacatan hasanatan magantaa gaarii tan taate ta gubboo hin qabne jechuudha. Jaarsaa fi jaartii wal lole magantaa walitti araarsuudhaaf saahiba lamaan ka wal lole gartee walitti araarsuudhaaf magantaa gaarii namni seen kan gubboon keessa hin jirre yakun lahu isaaf ni jira duba nasiibun qoodaatu isaaf jira minhaa gartee qooda gaarii taate sanirraa gartee magantaa gaarii taate sanirraa qooda bareedaatu isaaf jira. ومن يشفع نمني مغنتا سيني شفاعة سيئة مغنتا همتو تغبو تكوربشنا غرتي وانا كان خني مغنتا سيفين دقاجيغا كوربشنا فلتي kijibaan nama walitti araarse yakun lahu isaaf ni jira kiflun minhaa. Qooda agartee hamturraa taheetu isaaf jira jee duba. Ay akkana jechuun nasiibun qooda min wizrihaa dilii manguddummaa saniitirraa isaaf jira. Qooda dilii manguddummaa inni seene sanirraahiitu isaaf jira. Suuratu Nisaa. Waqaala sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee duba. Ishfa'uu magantaa seena namaaf nama walitti araarsaa. Aaya tu'ujaru galata galfamtanii. Sahiihun rawaahu Abu Daawud. Su'aal gaaffiidha hal naxlubu shafaa'ata min al-ahyaa'i Sa magantaa ni barbaannaa nama lubbuun jirurra? Jawaab deebisaan naxlubu shafaa'ata magantaa ni barbaanna min al-ahyaa nama lubbuun jirurra fi umuuri duniyaa hojiilee duniyaa keessatti nama wal lole walitti araarsuu keessatti gartee manguddummaa namaaf gartee dhaquu keessatti ni danda'ama jechuudha. Qaala Allahu ta'ala Rabbiin ol ta'e jee man yashfa' namni magantaa seene shafaa'atan magantaa hasanatan gaarii tan taate ta gubboon keessa hin jirre yakun lahu isaaf ni jira nasiibun qoodni minhaa magantaa gaarii sanirraa qooda gaariitu isaaf jira Rabbiin galata isaaf galcha jechuudha. Waman yashfa' namni magantaa seene shafaa'atan sayyi'atan magantaa hamtuu takka namni seene yakun lahu isaaf ni jira kiflun qoodni minhaa magantaa hamtuu sanirraa jechuudha. Ay nasiibun qoodni min wizrihaa dilii isiitirraa isaaf jira. Suuratu Nisaa. Waqaala sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee duba ishfa'uu magantaa seena tu'jaruu galata galfamtanii. Sahiihun rawaahu Abu Daawud abbaa Daawuditu hadiisa kana nu odeesse. Hadha wabillahi tawfiiq wamaa tawfiiqii illaa billah alayhi tawakkaltu.